Dhugaadha. Loltoonni Somaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun lolaa turan. Waraana Eertiraatiin taliigamaa turan. Dhimma kana sirriitti quba qabna. Google Afaan Oromootiin tajaajila jalqabuuf Sadarkaa yaalii irra jira jechuudha. Amma 70% ol fixee gale mirkanaa'eedha waan ta'eef, afaanota 25 bara kana gara hojiitti seenuuf qophaa'aa jiru keessa carraan galche kanaa jechuudha. Soomaaliyaan ONLF taree shororkeessitoota keessa baas. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni, oduutiin jalqabaan maxxansi online Global Mail jedhamu loltoonni Soomaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun gaaf kaaba Itoophiyaatti waraana jalqabee ajjecha jumlaa Tigraay keessa raawwachuu namoota ilaan argirra mirkaneeffadhee jechuun maxxanse. Raagaan baruun kun baase qindoomni humna waraana Itoophiyaa, Eertiraa fi Soomaaliyaa jidduutti uumame naannoo Tigraayitti haleellaa hama dhaqqabsiisee gaaffii jedhu kaasis. Sagantaan BBC Focus on Africa dhimma kan irratti qondaalaa tika duraanii Soomaaliyaa fi yeroo ammaa Gaanfa Afrikaatti xiinxala haala nageenya akka ta'e Abdusalaam Guleed dubbis. I don't believe Somalia has any direct or indirect interest in the war in Tigray, except they should have a take a place. Waraana Tigraay keessaa Somaaliyaan fedhii kallattiis ta'e alkallattii kamiyyuu qabdi jedhee hin yaadu. Yoo danda'an araara buusuuf ga'ee jaarsummaa taphachuuf tattaafachuurraa kan hafe. Akka jedhame kana rakkoo uumameef hagas mara waan gumaachan miti. An nama Amajjii bara darbee odeeffannoon kun jalqaba na ga'eedha. Qondaaltota Itoophiyaa fi Eertiraa dhimma kanatti dhiyeenyaan beekan irraa odeeffachaan ture. Mootummaan Somaaliyaa dhimma kana haalaa ture. Loltoonni 10,000 jedhaman kunneen eenyu birattuu sirriitti hin beekaman. Humna waraanaa, damee tikaa, poolisii fi mootummaa Somaaliyaa gaafachaan ture. Hundi isaaniiyyuu waa'ee loltoonni isaanii dhabamuu homaa hin jenne. Dhiibbaa yeroo dheeraa booda garuu loltoonni Somaaliyaa kunneen dhabamuun baramaa dhufe. Hundi isaanii seeraan ala gara Eertiraa seenan maqaa leenjiitiin. Nutis boodarra kan hubanne biyyoota sadan Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Eertiraa gidduutti waliigalteen akka jirudha. Akka gabaasa qabnutti biyyoonni sadeen loltoota 10,000 10,000 walitti buusuun humna jabaa waliinii loltoota 30,000 irraa ijaarame hundeessan. Loltoonni Somaaliyaas kanaaf gara Eertiraatti bobbaafaman. Garuu ragaa yookiin dookumentii qabatamaa tokko malee akka imalan hubanneerra. Documentation as well. Kanaafuu loltoonni Itoophiyaa, Eertiraa fi Soomaaliyaa waliin ta'uun TPLF waraanaa turan jechuu. Yes, they fighting alongside the Eritreans. The Somalis are wearing the Eritrean uniform, commanded by the Eritreans. Eeyyeen, dhugaadha. Loltoonni Somaaliyaa loltoota Eertiraa waliin ta'uun lolaa turan. Yuunifoormii loltoota Eertiraa uffatanii lolaa turan. Waraana Eertiraatiin taliigamaa turan. Dhimma kana sirriitti quba qabna. Garuu naannoo sanarraa malli qunnamtii hundi waan adda citeef ragaa qabatamaa argachuuf rakkanneerra. Barruun Global Mail amma namoota ijaan argan irraa odeeffadhe jedhee gabaasni inni baase odeeffannoo duraan qabu nuuf mirkaneessa. Waa'ee loltoota kunneenii ilaalchisee maatiiwwan Somaalee jiran 500 caalan dubbiseera. Waa'ee ijoollee isaanii homaa akka hin dhageenye dubbatan. Loltoonni kunneen dookimentii tokko malee seeraan ala bobbaafaman. Baay'een isaanii waancaa addunyaa geggeeffamuuf eegumsa gochuuf gara Qaataar akka imalsiifaman, kaan ammoo waraana Somaaliyaa keessaa filatamanii leenjiif gara Tarkii akka imalan itti himamee akka ture dhageenyeerra. Dhoksaan cimaan waan raawwatamedha. Gantummaan hamaan kan keessatti raawwatamedha. Mootummaan Somaaliyaa haala kanaan waraana Tigraay keessatti ga'ee taphachuun waan irraa hin eegamnedha. Mootummaan Somaaliyaa loltoota gowwoomsee gara waraana Tigraayitti bobbaase. Hedduun isaanii waraana sana keessatti akka dhuman maatiirraa dhagaheen jira. Ijoolleen kunneen kutaalee Somaaliyaa garaagaraa irraa walitti qabaman. Hedduun isaanii yuunivarsiitii irraa kan eebbifamanidha. Akka gara Tarkiif Qaataar deeman itti himamee wayita achi ga'an maallaqi guddaan akka kaffalamuuf waadaa galamuu fi kanneen lubbuun hafan irraa iyyaafadheera. Garuu loltoonni kunniin kaffaltii akka hin argannee fi hedduun isaanii maatiin isaanii eessa buutee isaanii dhabee guyyuu masaraa mootummaa fuulduratti ba'ee gaafataa jira. Maatiin nama isaan dubbisu dhabanii rakkataa jiru. And these soldiers, most of them are university graduates and high school graduates. Oduu biraatiin dhaabbanni Google Afaan Oromoo afaanota 126 jalqabbar kanaa tajaajila kennuu xiyyaatan keessa jiraachuu ibsa. Afaanota Google tajaajila ittiin jalqabuuf jiru kanaa fi ulaagaan barbaachisu jechoota afaan Ingilizii hedduu gara Afaan Oromootti hiiku. Hojiin kun akka milkaa'uuf hayyoonni fi namoonni hedduun dhi'een kana biif duulatiin jechoota Afaan Oromoo hiikaa jiran. Isaan keessa tokko ogeessa ICT Abdiisa Baancat waan hojjechaa jiran akkanaan hima. Wanti hojjetamaa jiru jechoota funaanaa jirra, hiikaa jirra, kan hiikame immoo mirkaneessuu jirra. Akkasuma immoo yeroo ammaa sadarkaa irra guddeessaa keessatti sadarkaa yaalii irra jira sadarkaa. Hiikaan kun jechoota hagamii yoo hiikaman hojii jalqabaa akka jedhudha amma yaadni jiru. Yeroo jalqaba gaafanne bara 2016 jecha 1 miliyoona afaan Oromoo irraa gara afaan Ingiliffaatti hiikame fidaa nuun jedhani. Yeroo sani database isaanii irratti jechootuma san ol kaahu malee fooyyessuu, jijjiiruu fi achirra jiru haalli mijataa hin turre. Ammatti immoo jecha miliyoona odoo hin taane kan hiikamutti jiru jecha tokko tokkoon odoo hin taane gaaleetu jira, cirootu jira, himatu jira, hima guutuutu jira, hima hir'utu jira, complex, compound, complex sentences waan jedhamu kanneen afaan caaseffama afaanii keessa waan jiru jira. Isatu hiikamaa jira. Siistemii isaanii kana nutti agarsiisa. Kana ammoo afaan Oromoo irraa hiikaa turre. Ingiliffaa sunis xiqqoo waan ulfaatuuf namni baay'ee irraa goraa ture. Yeroo kana hanga miidiyaatti ibsa kennuu eegallee jenne namni baay'een dhagahee hirmaachuu jira. Saniifuu amma reef jechi gaaleen, ciroon, jechoonni kun gara walumaa galatti 30,000 ol hiikame. Amma kan mirkaneeffame, kan hiikame san warri mirkaneessaa jiru gara 150,000 jala dhiyaateera. Yoo dogoggora qabaate, dogoggora bakka akkanaa qaba, sirreessi jedhee achi comment godhaa jechuudha. Siistema irratti sadarkaa yaalii irra jira jechuudha amma. Top heavy administration ka jedhu bulguu olaanaa ulfaataa jedhee namni validate godhe jira. Amma hiikaa kanarra galtee yoo ilaalte dogoggoroonni akkanaa hedduutu jira. Kun afaan kana miidhuu danda'a. Maali yaaddaan kanarratti, waan kanarratti, dogoggorawwan achirratti uumamaa jiran kanarratti hagam quba qabdu? Dogoggoroonni akka jiran ni beekna. Sirriitti immoo kana furuudhaaf illee furmaanni maal akka ta'e illee marii bal'aas gooneerra. Marii bal'aa qofa illee osoo hin taane qabatamaan illee hojiin tokko tokko hojjechaa jirra. Dhimma kana irratti ajandaa godhameeti ogeeyyiin dhimma kana irratti seeraan hirmaatanii hojiin kun qulqullinaan hojjetamuu qaba jenneeti hanga ammaas iyyuu afaanicha hiikkaa kana wanti lafarra harkisaa turree fi afaan keenya, eenyummaa keenya, maalummaa keenya waan qabnu qabanneeti afaan addunyaatti dabalamuu qabna waan ta'eef afaan keenya ol dabalamu. Achi booda immoo yeroo jijjiireeti qaamni dhimma kana itti gaafatamummaa fudhatullee dhufuu danda'a yookiin immoo deeggarsi amma gaafachaa jiru kunillee nuuf milkaa'eeti ogeeyyii qofa walitti qabneeti dhimma kana hojjechiisuu dandeenya waan ta'eef hojii itti fufeeti afaanichi carraa argate kan itti fayyadamu yaadu jedhutti xiyyeeffannee jechuudha. Dhimma afaan irratti dammaqinaan akka hordofuu fi hiika jechoota kan irratti hirmaachuu kan himu dargaggoo Milkeessa Shaafee ammoo hiikan jechoota kun hanqina qulqullina qabaa jedhu. Kan sirreessuuf maaltu hojjetamuu qabaa ka jedhu akkanaan deebis. Kan akka furmaataatti kan hin eeru, jalqaba namoonni waan kana hiikuudhaaf kaka'umsa sana qaban jalqaba qubeessuu nan danda'a, sirriitti sirriitti hiikuu nan danda'a kan jedhu dursanii itti yaadanii, yoo hin dandeenye ta'e hojicha dhiisuu wayya. Maaliif? Qulqullina afaan irratti dhiibbaa waan qabuuf. Yoommoo waan kana itti amanu ta'e hiikuudha, karaa qulqullina qabuun hiikuudha, qubeessuu sirriitti yoo kan danda'an ta'e, caasaa afaan Oromoo, ijaarsa caasaa afaan Oromoo irrattis yoo kan ofitti amanan ta'e hiikuudha. Lammaffaa immoo gama mirkaneessuuti. Validate namni godhu namoota muraasa duwwaa filatamaniitu hojjetanii gaarii natti fakkaata. Namoonni sirriitti dandeettii kanaa qaban, dogoggorri akka hin uumamneef, namoonni sirriitti dandeettii kanaa qabanii filatamanii hojii validation duwwaa qobaatti hojjetanii gaarii natti fakkaata. Baay'ee galatoome. Galatoome atillee. Dhaggeeffattooteen, amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaan lixa Itoophiyaatti barattoota shan dabalatee namoonni jabbutamuu humni nageenya beeksise. Namoonni kunneen kan Finfinnee irraa Asoosatti imalaa turan bakka Bafaanoo jedhamtutti humnoota WBOtiin fudhatamuu mootummaan ibsa. Haa ta'u malee gama isaatiin deebiin kennam hin jiru. Kaabineen mootummaa Soomaaliyaa paartii siyaasaa Itoophiyaa keessa socho'u Adda Bilisa Baasaa Biyyaalessa Ogaaden, ONLF, taree shororkeessitoota keessaa baasuu beeksise. Soomaaliyaan bara 2017 keessa ONLF gara shororkeessitoota jedhee faraj. Dubbi himaan ONLF Abdulqaadir Hassan paartiin isaanii murtee kaabinee Soomaaliyaa kanaan gammadu BBCtti hime. Pireezidantiin Burkina Faasoo Rook Kabooree humna waraana biyyattiitiin qabamuu gabaafamaa jira. Kun torban tokko eegii fonqolcha mootummaatiin shakkamuun loltoonni 11 to'annoo jala oolan. Rakkoo uumamte kanaa fi biyyoonni ollaa waraan biyyattii akeekkachiisaa jiran. Miseensonni Taaliban eegii Afgaanistaanitti aangoo qabatan yeroo jalqabaaf qondaaltota biyyoota lixa waliin mari'achuuf guyyoota mariin guyyaa 3f turu kunin mirgoota namoomaa fi rakkoo namooma biyyattii keessa jirirraatti xiyyeeffataa jedhan. Akka yoon jedhuutti lammiileen Afgaanistaan harki 95 hanqina nyaataa qaban. Suudaaniitti hiriirri bulchiinsumni waraanaa mormuu ammallee itti fufee jira. Har'a magaal Kartuum dabalatee magaalota bira keessatti hiriirri guddaan geggeeffamaa ture. Eegii mormiin kun jalqabe namoonni 70 ol lubbuu dhabuu himan. Xumuraanii rogeessa fi miidiyaalee garaagaraa hojjechuun kan beekamu Iyyaaspeed Tasfaayee hidhaa guyyoota 43 booda guyyoota muraasan dura hiikama. Iyyaaspeed miseensa paartii Samaayyaawii yeroo ture irra qabee waggoota 10 darbaniif yeroo garaagaraatti isa amma dabalatee al 10 hidhame. Ta'ullee bakka tokko ta'ullee baatii tokko hidhamuun kun yeroo sadaffaati. Waayiloota isaa waliin televezyiinii Ubuntu jedhamu irratti hojjechaa akka ture Iyyaaspeed BBC waliin turtii taasise. Guyyaa hidhamsuun irra maanti ta'ee himuun jalqaba. ቤት ውስጥ ነበርኩ። አጋጣሚ እንደምታስታውሽው ብዙ ሰዎች campaign ያደርጉ ነበር መታሰር አለበት የሚል እና እንቅስቃሴ እያደረጉ Akka carraa manan ture. Tibba san namoonni baay'ee haa hidhamu jedhanii miidiyaa hawaasummaa irratti duula geggeessu turan. Kanaaf baay'ee socho'an turre. Naannoo mana keenyaa poolisii federaalaa dabalatee poolisoota hedduu konkolaattota hedduudhaan naanna'aa turan. Nama yakka guddaa raawwate tokko kan to'annoo jala oolchuuf jiran fakkaatu ture. Akkuma nama kaanii meeshaa manaa fi kan waajjira koo sakatta'anii turan. Kanaan ala waan addaa hin qabu. ነገር አልነበረም። አብዛኛው ሰው በዚህ መልኩ ይመስለኛል። Iyyaaspeed man hidhaa dhukkubsatee yaalii argachuuf rakkataa ture. Dhimma kan irraatti akkan jedha. ያው ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ እስር ቤቶች የምታውቂያቸው ናቸው። በጣም በጠባብ space ውስጥ ብዙ ሰው ነው። Manni hidhaa Itoophiyaa akkuma beekamu iddoo dhiphaa keessatti namni baay'een hidhama. Dhukkubni hanqina qulqullinaa fi afuuraan darbu inuma jira. Garuu hidhaa galuu koon dura yaalii ilkaanii jalqabeen ture. Kunis yaalii yeroo barbaadu waan ta'eef isaan baay'ee rakkadheen ture. Gara iddoo fooyya'aa nageessaa jedhus eeyyamamoo hin taane. Guyyoota 43 keessatti ulfaatinni koo kiiloogiraama 7 ol hir'iseen ba'e. ወጣ almost በ43 ቀን ውስጥ ከ7 ኪሎ በላይ lose አድርጌ ነው የወጣሁት። Sababa ittiin hidhamee fi himata irraa dhiyaate ilaalchisuun yaad kan nuu kenne. የታሰርኩ ቀን ከዛ በኋላ ደግሞ አንድ ወር ያህል አካባቢ ከቆየሁ በኋላ አንድ ቀን ለምርመራ ገብቼ ነበር። የተነገረኝ ነገር ሁለቱም ይለያያል። Walumaa galatti gaaffiidhaaf guyyaa lama waamameen ture. Inni tokko gaafan dura galeedha. Kaan immoo hidhamee ji'a tokkoon boodadha. Guyyoota lameen kanatti wanti natti himame garaagari. Guyyaa jalqabaa miidiyaa hawaasaa irratti akkaawuntiin beekamaan jira. Inni si'idha moo naan jennaan isaan hubachiisuu yaalee waan fudhatan natti fakkaata. Guyyaa 30 booda abbaan taayitaa biroodkaastii Itoophiyaa hordoffii miidiyaalee irratti hojjeteen sanada himannaaf ka'umsa ta'u isaaniif ergee ture. Wanti na ajaa'ibee dhimmoota wayitaawoo waliin waliin qabatu ture. Waggaa 3 duubatti deebi'anii waltajjii marii tokko irratti waanan miidiyaa Addis TV jedhamu irratti dubbadhe waan ibsu ture. Wanti nan ittiin shakkame labsii yeroo muddamaa waliin waliin qabatu. Jecha kan hin kennes himannaa abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa barreesse irrattidha. Fakkeenyaaf, waggaa sadan har'aa uummanni Somaalee aadaa, eenyummaa fi kaaniin eenyummaa Itoophiyaa keessatti bakka buutummaa hin arganne jechuun uummata tokko kaan irratti kakaasteetta kan jedhu faa qaba. Waggaa lamaan har'aa BBC irratti dhiyaachuun uummata kakaasuu yaaleera jechuun himannaa fuula 10 kan wayitaawaa hin taanee fi dhimmootan waggaa 3 duraa jalqabee dubbachaa ture walitti funaananiiti bifa himannaa fakkaatuun as baasan. Kanneen an dhiyoo kanatti dubbadhes dabalaniiru. Qabiyyee waliigalaan ani sirna federaalizimii amma jiru kana nan deggera. Isa ilaalchisee dhimmootan dubbadhetu ummata walitti naquutti ilaalame. ብዬ ነው የማስበው። Namoonni siyaasaa hidhaa turan akka bahanii fi duul taasifaman qindeessaa akka ture Iyyaaspeed wayita namoonni kunneen hiikaman mana hidhaa turullee miiritti dhaga'am akkanaan ibsa. ላለፉት አንድ አመት ከምናምን እነዚህ የፖለቲካ እስረኞች እንዲፈቱ በጣም ብዙ ዘመቻዎችን አድርገናል። Dhugaadha, waggaa tokko ol duula hedduu taasisaa turreerra. Mootummaan tarkaanfii akkasii kana fudhachuu jalqabuun isaa kan nama gammachiisudha. Walumaa galatti garuu wantoota lama kaasuun narra jira. Tokkoffaa, akkuma yeroo dheeraa jechaa turretti warri hidhaman hiikamanii wanti hundumtuu gara taa'anii waliin mari'achuutti dhufuu qaba kan jedhudha. Haa ta'u malee ammallee hidhamtoonni hedduun jiru. Bakka ani itti hidhamee turettiyyuu gaazexeessitoota dabalatee namoonni baay'een jiru. Manneen hidhaa garaagaraa keessa aanga'oota siyaasaa garaagaraatu jiru. Tarkaanfichi osoo guutuu ta'e gaariidha. Kana ta'uu baannaan qabxii siyaasaa murtaa'e argachuuf kan taasifamu hadhaba keessa turretti akka hin deebineen sodaadha. ውስጥ እንገባለን ብዬ አስባለሁ እና የተጀመረው እርምጃ ለሁሉም Dhaggeeffattootteen, sagantaan har'aa ganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaansi galgal kanaa "Koblaandoon sareen dhadha birnuu ta'a" jennaan hiikan isa maani? Koomentii keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Hamza Hussein, gam teeknikaatiin Oscar Bunga, kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Agborisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebana hangafamaan dhan bulaa.